Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Amiin. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, Kiristoosiin kiristaanota, Ilma Waaqayyootiin ijoollee Waaqayyoo, Hafuura Qulqulluudhaan afuroo kan jedhamtan, maqaa Waaqayyo Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya, Yesuus Kiristoosiin nagaan isin jedhaa. Akkam jirtu? Akkam yeroo kana geessan? Amiin. Galanni gatiisaa, galateeffatamuun immoo amalasaa kan ta'e Waaqni keenya, Waaqni abboota keenyaa, Waaqni Abrahaam, Waaqni Isaaq, Waaqni Yaaqoob akka cubbuu balleessaa fi badii keenyaa otoo hin ilaaliin arjummaa fi dhiifama isaa baay'isee isaa kanaan kan nu ga'e, maqaan isaa kan galatamee fi ulfaate nuuf haa ta'u. Isa galateeffannee ishee biraa dhiisuun kan nuuf hin danda'amne, nyaata jireenyaa kan nuuf deesse, dhugaatii jireenyaas kan nuuf burqisiiste ati keenya qulqulleettiin Duroo Maariyaam, maqaan ishee kan ulfaate nuuf haa ta'u. Maqaan ergamoota Waaqayyoo, maqaan toltoota Waaqayyoo, maqaan wareegamtoota Waaqayyoo akka sadarkaa kabaja isaaniitti kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Yoo eeyyama Waaqayyoo ta'e, Waaqayyoon yoo nuuf eeyyame torbeewwan fuuldura keenya jiraniif mata dureen nuti waliin ilaallu sirnaa fi icciitii mana kiristaanaa kan jedhudha. Egaa Waaqayyo abbaan keenya abbootii darban raajota gidduutti hafuuraan duuka bu'oota gidduutti immoo qaamaan argamee akkuma barsiise icciitii isaa akkuma isaaniif ibse nuunis gidduu keenyatti argamee icciitii isaa akka nuuf ibsu, sagalee isaa akka nu barsiisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Akka eeyyama Waaqayyootti icciitii mana kiristaanaa fi sirna mana kiristaanaa kan jedhu waliin ilaalla. Har'a waliin kan ilaallu yaadrimee bu'uura sirna mana kiristaanaa fi icciitii mana kiristaanaa kan jedhudha. Sirna mana kiristaanaa jechuun maali? Icciitii mana kiristaanaa jechuun maalidha? Egaa hiikaa fi sirna mana kiristaanaa, hiikaa icciitii mana kiristaanaa ilaaluu keenyaan dura bu'uurarraa mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha kan jedhu ilaalla. Mana kiristaanaa jechuun maal jechuu akka ta'e otoo hin bariin waa'ee icciitii ishee, waa'ee sirna ishee haasa'uun rakkisaa waan ta'uuf bu'uurarraa mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha kan jedhu ilaalla. Egaa gaaliin mana kiristaanaa jedhu kun jechoota lamarraa kan ijaaramedha. Manaa fi kiristaanaa kan jedhu. Hundi keenya akkuma beeknu mana jechuun dahoo iddoo jireenyaa jechuudha. Kiristaana jechuun immoo maqaa qulqulleettii Sillaaseetiin jechuun maqaa Abbaatiin, maqaa Ilmaatiin, maqaa Hafuura Qulqulluutiin cuuphamanii ilmummaa Waaqayyoo warra argatan duuka bu'oota Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Kiristoositti amanuu jechuudha. Warri Kiristoositti amananii duuka bu'aa Kiristoos ta'an kiristaana jedhamanii waamamu jechuudha. Isaanis Kiristoosiin kiristaana jedhamaniiru waan ta'eef. Mana kiristaanaa gaafa jennu egaa mana kiristaanonni warreen Kiristoositti amanan itti waaqeffatan, itti galateeffatan, itti waaqa isaanii wajjin haasa'an jechuu keenyadha. Egaa addunyaa kanarra manneen gosa adda addaatu jira. Fakkeenyaaf manni barumsaa ni jira, manni
huccuun ni jira, manni jireenyaa ni jira, manni nyaataa ni jira, manneewwan gara biroos ni jiru. Egaa manneewwan kun tajaajila adda addaa qabu. Kaayyoo garagaraafis hojjetamu. Manni kiristaanaas egaa kaayyoo mataa ishee qabdi. Tajaajila adda ta'es qabdi. Tajaajilli mana kiristaanaa, kaayyoon mana kiristaanaa ijoollee ishee gara Waaqayyootti fidu, Waaqayyo wajjin wal agarsiisu, iddoo waaqeffannaa, iddoo kadhannaa waan taateef addatti mana kiristaanotaa fakkeenya Yerusaalem ishee samii mana kiristaanaa isa samiirra jirtuuti jechaadha. Egaa akka barumsa mana kiristaanaa keenyatti manni kiristaanaa iddoo sadiitti qoodamee ni ilaalama. Tokkoon qaama kiristaanotaa mana kiristaanaa jedhamuudhaan ni waamama. Tokkoon qaama keenya qaama kiristaanotaa mana kiristaanaa jedhama. Qulqulluun Phaawulos isin bultoo Waaqayyoo mana Waaqayyoo akka taatan ni beektanii jechuudhaan ergaasaa gara warra Qorontositti ergeen akkuma dubbate tokkoon qaama kiristaanotaa mana kiristaanaa jedhama jechuudha. Kan biraa gamtaan kiristaanotaa mana kiristaanaa jedhama. Egaa kiristaanonni maqaa Waaqayyootiin walitti qabamanii yeroo kadhannaa isaanii, waaqeffannaa isaanii raawwatanitti gamtaan isaanii, tokkummaan isaanii, walitti qabamni isaanii mana kiristaanaa jedhama jechaadha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'ootaan 2, 3 sanaa olis taatanii maqaa kootiin walitti qabamtan ani isinuun gidduutti hin argamaa jedhee akkuma dubbate kiristaanonni maqaa Kiristoosiin waaqeffannaaf yeroo walitti qabaman Kiristoos iddoo isaaniitti argama. Iddoo Kiristoos itti argamu walitti qabamni Kiristoos keessa jiru immoo mana kiristaanaa waan ta'eef gamtaan kiristaanotaa mana kiristaanaa jedhama jechaadha. Kabiraa inni sadaffaan gamoon mana kiristaanaa jedhama. Gamoon kiristaanonni akka eeyyama Waaqayyootti ijaaran dhiiga fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan bu'uurofte hundeen ishee Kiristoos, bu'uurri ishee Kiristoos, fiixeen ishees Kiristoos kan taate manni kiristaanaa Waaqayyoo mana kiristaanaa jedhamuudhaan ni waamamte jechaadha. Egaa manni kiristaanaa kan hundeeffame akkasumaan otoo hin taane bu'uura hin badne, bu'uura hin sochoone irrattidha. Mana kiristaanaa kan hundeesse immoo Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Innis dhiiga isaa qulqulluudhaan mana kiristaanaa hundeesseera. Inni mana kiristaanaa kan hundeesse bu'uurummaa abboota keenya duuka bu'ootaa irrattidha. Bu'uurummaa qulqulluu Phexros irrattidha. Guyyaa tokko Gooftaan keenya duuka bu'oota walitti qabee namoonni anaan eenyu naan jedhu jechuudhaan yeroo gaafatetti duuka bu'oonni deebisanii Gooftaadhaan namoonni baay'een raajaa Museesin jedhu, kunniin immoo raajaa Eeliyaasin jedhu, kanneen gara biroo immoo Yohaannis Cuuphaa yookaan raajota keessaa isa tokko jedhaniiti si waamu, si beeku jechuudhaan deebisaniif. Baay'ee gaariidha. Egaa namoonni anaan raajota keessaa tokko Musee, Eeliyaas, Yohaannis Cuuphaadha erga jedhanii isin immoo eenyu naan jettu? Waa'ee namoota natti himtaniittu? Namoonni gara biroo maal akka jedhan natti himtanii jirtu? Isin immoo iddoo nani oole ooltanii, iddoo nani bule bultanii barumsa koo kan barattan, harka koorraayis kan nyaattan eenyu naan jettu jedhee yeroo gaafatetti qulqulluun Phexros hunda dursee ati ilma Waaqayyoo jiraataa Waaqayyoodha
jechuudhaan deebise. Gooftaanis deebisee qulqulluu Phexrosiin, Phexros dhuguma qitii kana kasiif ibsee foonii fi lubbuu kee isa foonii miti, yaada kee miti. Qitii kana kan siin ibsee Waaqayyoo Abbaadha jechuudhaan Phexros dubbii kana akka dubbatu kan taasise hafuura Waaqayyoo ta'uu erga itti himeen booda, Phexros ati mattaadha, ati dhagaa hin cabneedha. Kattummaa kee kanarratti dhagaa hin cabne ta'uu kee irratti mana kiristaanaa nan bu'uuressa. Balballoonni samii hin danda'an jechuudhaan Phexrosiif waadaa galee bu'uurummaa isaa irrattis amantaa Phexros irrattis mana kiristaanaa ijaareera jechaadha. Seenaa kana Wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 13 hanga 18 ni arganna jechuudha. Egaa akka waliigalaatti mana kiristaanaa jechuun mana kiristaanotaa, tokkoon qaama kiristaanotaa, gamtaa kiristaanotaa, gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bu'uurummaa Phexros irratti hundeesse jechuudha. Hiikaa mana kiristaanaa amma kana erga ilaallee mee sirna mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha? Egaa sirna mana kiristaanaa gaafa jennu gaaliin kun jechoota sadii irraa kan ijaaramedha. Maqaa mana kiristaanaa jedhuu fi jecha sirna jedhu. Sirna jechuun adeemsa haala raawwii wanti tokko itti raawwatamu jechuudha. Kan biraatiin tooftaa qindaa'aa wanti tokko ittiin raawwatamu, dambii ittiin bulmaata jechuudha. Sirna mana kiristaanaa gaafa jennu dambii ittiin bulmaata, tooftaa qindaa'aa manni kiristaanaa waaqeffannaa ishee ittiin raawwattu, waaqeffannaa ishee ittiin gaggeessitu jechuudha. Egaa bu'uurri sirna mana kiristaanaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Gooftaan keenya addunyaa kana iyyuu yeroo uumu, addunyaa kana kan uume sirnaanidha, dambiidhaanidha. Uumamtoota yeroo uumu sirnaan, dabareedhaan, sagantaadhaan akkuma uume nuunis waan raawwannu, waan taasisnu sagantaa fi dambiidhaan taasisuu akka qabnu nutti himaa jechaadha. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontoositti boqonnaa 14 lakkoofsa 40 irratti akkas jedha. Wanti hundinuu sirnaa fi haalaan haa ta'u jedha. Wanti hundinuu akkamitti haa ta'u? Sirnaa fi haalaan haa ta'u. Egaa wanti raawwatamu waaqeffannaan keenya, tajaajilli keenya sirnaa fi haalaan dambiidhaan seeraan ta'uu akka qabu qulqulluun Phaawulos asirratti nu barsiisa yookaan nuuf ibsaa jechaadha. Gooftaan keenya ulfinni isaaf haa ta'uuti qulqulluu Daawitiif sanyii isaa akka baay'isu, sanyii isaa akka eebbisu waadaa galeefii ture. Haa ta'u malee sanyiiwwan Daawit, ijoolleen Daawit ajaja isaarraa yoo goran, sirna isaa yoo diigan, Waaqayyoon akka isaanitti dheekkamu sirna eeguun danuu barbaachisaa yoo ta'e, sirni hin eeggamne taanaan, sirni hin kabajamne taanaan immoo adabbii akka namarraan ga'u, adabbii akka namatti fidu Faaruu 88 lakkoofsa 30 hanga 32 irratti akkas jechuudhaan dubbateera. Ijoolleen isaa garuu seera koo yoo dhiisan jedha. Ijoolleen Daawit jechuudha. Murtii koo yoo deemuu didan, sirna koos yoo busheessan, cubbuu isaaniif ulee badiin isaanitti nan dheekkama, isaanis nan daawwadha jedha. Ijoolleen isaa seera koo yoo dhiisan, daandii koorra yoo deemuu baatan, sirna koo yoo busheessan, cubbuu isaaniif ulee badiin, ulee dheekkamsaan isaan yaadadha jedha. Dheekkamsaan isaan natti dhufa, dheekkamsaan isaan daawwadha, nan adaba jechuudhaan Gooftaan warra seera isaa hin eegne akka adabu, akka qimmiidhu kitaabni qulqulluun nutti hima jechaadha. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 2
lakkoofsa 30 irratti gaafa ilaalle namoonni sirna waaqayyoo irraa goran sirna mana kiristaanaa diigan akka adabaman Afniinii fi Fiinaas mana waaqayyoo keessatti waan barbaachisu sirna hin eeyyamne waan raawwataniif sirna waaqayyoo waan diiganiif ofiis adabamanii adabbiin isaaniillee qaama biraatiif abbaa isaaniif irree bu'aa ta'e abbaan isaanii Eeliin sababa badii isaaniin sababa sirna diiguu isaaniin akka adabame kitaabni qulqulluun nutti hima jechaadha. Kana maddi sirna mana kiristaanaa waaqayyoodha. Waaqayyoon madda sirna mana kiristaanaati. Waaqayyoon sirna mana kiristaanaa kana akka raawwachuu qabnu nu ajaja nutti hima. Namni hin raawwanne immoo adabbiin akka isa eeggatu waaqayyoon akka isa adabu kitaabni qulqulluun sagaleen waaqayyoon nu barsiisa jechuudha. Egaa sirni bifa kanaan kan raawwatamu akkanaan ta'uu kan qabu ta'uusaa seensaaf erga amma kana ilaalle citii mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha? Citii mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha? Egaa mata duree kana jalatti mata duree gurguddoo lamadha kan ilaallu. Mata dureen inni jalqabaa citii mana kiristaanaa kan jedhu yoo ta'u, inni lammaffaa immoo sirna mana kiristaanaa kan jedhudha. Ammaaf waa'ee citii mana kiristaanaa ilaallaa. Dhumarratti immoo sirna mana kiristaanaa ilaalla jechuudha. Citii mana kiristaanaa jechuun maal jechuudha? Egaa icciitii jechuun jecha Giriik mistir jedhurraa kan dhufedha. Mistir jecha jedhu jecha Giriikidha. Afaan Amaariffaa fi Ingilizii keessatti kallattiidhumaan fudhanneet mistir jechuudha itti fayyadamna. Haa ta'u malee nuti garuu afaan Oromootiin icciitii jennee fayyadamaa jirra. Icciitii jechuun hiikni isaa dhokataa kan hin mul'anne jechuudha. Dhokataa kan hin mul'anne jechuudha. Icciitii mana kiristaanaa icciitii kan jedhamaniif maaliif gaafa jenne sababoota gurguddoo lamaafidha. Inni jalqabaa tajaajila mul'atuun, tajaajila ijaan argamuun, tajaajila harkaan qaqqabamuun kennaa hin mul'anne arganna waan ta'eef kennaa hin mul'anne nuuf argamsiisa waan ta'eef icciitii jedhameera. Inni lammaffaan icciitiin michuu dhugaaf kan himamu qaamolee murtaa'u gidduutti kan taasifamu akkuma ta'e icciitiiwwan mana kiristaanaa warreen hin amanneef ifa kan hin taane, warreen hin amanneef dhokataa kan ta'e, warreen waaqayyotti amanan amantoota fi waaqa gidduutti kan raawwatu, waaqa gidduutti kan taasifamu waan ta'eef icciitii jedhame jechaadha. Kanaaf malee icciitiin mana kiristaanaa icciitii kan jedhameef waan baramuu hin qabne, waan ifa ta'uu hin qabne waan ta'eef miti. Maal waan ta'eef tajaajila mul'atu kennaa hin mul'anne waan argamsiisaniif icciitii jedhaman. Namoota hin amanneef waa'een dubbii icciitii sanaa ifa waan hin taaneef isaan jalaa dhokataa waan ta'eef isaan hin beekan waan ta'eef isaanitti hin mul'anne waan ta'eef icciitii jedhame jechuudha. Icciitiin mana kiristaanaa meeqadha? Egaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa icciitiiwwan 7 qabdi. Tokkoffaan icciitii cuuphaa, icciitii meeroonii, icciitii qurbaanaa, icciitii lubummaa, icciitii taklilii, icciitii gaabbii fi icciitii qandiilii jechuudhaan manni kiristaanaa icciitiiwwan mana kiristaanaa kan jedhaman 7 ni qabdi jechaadha. Icciitiiwwan kun 7 mataan isaanii sirna mataa isaanii qabu. Haala itti raawwataman, dambii ittiin raawwataman ni qabu jechuudha. Icciitiiwwan mana kiristaanaa kana maaliif raawwanna? Maaliif raawwachuun barbaachise? Egaa Waaqayyo gooftaan keenya fayyina ilma namaa raawwateera. Fayyina gooftaan keenya ilma Waaqayyoo ilma namaaf raawwate sanarraa hirmaachuudhaaf ilmi namaa dirqama icciitii raawwachuu qaba. Kanaaf icciitii kan raawwannuuf
fayyina gooftaan keenya nuuf taasise, fayyina gooftaan keenya nuuf raawwate, fayyina gooftaan addunyaaf hire irraa hirmaachuudhaaf, irraa fayyadamuudhaaf ilmi namaa icciitii raawwachuu qaba jechaadha. Kan biraa icciitii raawwachuu kan barbaachiseef Waaqayyo mataan isaa icciitiiwwan kana akka raawwannu waan nu ajajuufidha. Fakkeenyaaf cuuphamuu akka qabnu Waaqayyo nu ajajeera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5 irratti namni bishaanii fi hafuura qulqulluu irraa yoo dhalate malee gara mootummaa Waaqayyoo galuu hin danda'u jedheera Waaqayyo. Egaa Waaqayyo mataan isaa ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos jecha kana kan dubbate isadha. Innis kan dubbate Niqoodimoosittidha. Niqoodimoos gara isaa dhufee barumsa amantaa yeroo barachaa turetti ilmi namaa lammata yoo dhalate malee mootummaa koo dhaluu hin danda'u, mootummaa koo galuu hin danda'u jedhe. Yoos Niqoodimoos ilmi namaa namni akkamitti lammata gara gadaamessa haadha isaatti deebi'ee dhalata jechuudha yeroo gaafatetti. Dhaloota lammataa jechuun bishaanii fi hafuura qulqulluudhaan dhalachuu akka ta'e itti himeera. Namni kamiyyuu icciitii kanarraa hirmaachuu akka qabu ajajeera jechuudha. Kan biraa namni fayyuudhaaf foonii fi dhiiga isaa fudhachuu akka qabu Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:54 irratti foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhugu jireenya bara baraa qaba jedhe. Foon koo kan nyaatu dhiiga koo kan dhugu jireenya bara baraa qaba. Faallaa isaatiin immoo foon isaa kan nyaatu dhiiga isaa kan hin dhugne jireenya bara baraa hin qabu, mootummaa isaa hin dhaalu jechaadha. Kanaaf mootummaa isaa akka dhaaluuf Waaqayyo foonii fi dhiiga isaa akka fudhannu ajajeera. Ajaja isaa waan ta'eef icciitiiwwan kana hin raawwanne jechuudha. Icciitiiwwan gara biroos Waaqayyo raawwachuu akka qabnu nutti himeera. Fakkeenyaaf icciitii gaa'elaa raawwachuu akka qabnu Yohaannis boqonnaa 2:1 irratti cidha Qaanaa Galiilaa irratti argamuudhaan nuuf ibseera. Gara lubootatti deemnee gaabbii galuu akka qabnu Luqaas 5:12 irratti nuuf ibseera. Waa'ee cubbuu keenyaafis gaabbii galuu akka qabnu gara lubootaattis deemuu akka qabnu Luqaas 15:10 irrattis nuuf ibseera. Nu ajajeera waan ta'eef ajaja Waaqayyoo eeguun immoo jaalala Waaqayyoo agarsiisa waan ta'eef Waaqayyoon jaalachuu keenya agarsiisa waan ta'eef Waaqayyoon immoo kan nu ajaju nu miidhuuf dhiibbaa nurratti uumuuf otoo hin taane wanti inni nu ajaju sun waan nu fayyaduuf, waan nu fayyisuuf, waan hedduu nu barbaachisuuf waan ta'eef ajaja Waaqayyoo waan ta'eef icciitiiwwan kana ni raawwanna jechaadha. Icciitiiwwan mana kiristaanaa kun maaliif torba ta'an? Icciitiiwwan mana kiristaanaa torba akka ta'an kaasneerra. Icciitiiwwan kunniin maaliif torba ta'anii jennee gaafa ilaallu icciitiiwwan mana kiristaanaa sababoota gurguddoo 3 torba ta'an. Inni jalqabaa icciitiiwwan kunniin torba ta'uu isaanii dursee raajiidhaan waan dubbatameefidha. Qulqulluun Salamoon, ogeessi Salamoon ilmi Daawit kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 9:1 irratti akkas jechuudhaan raajii dubbateera. Ogummaan mana ijaarte utubaawwan torban ishee dhaabdee jedha. Ogummaan mana ijaarte utubaawwan torban ishee ni dhaabde jechuudha. Ogummaa kan jedhame gooftaan keenya nama kan ta'e foon keenya kan uffate Yesuus Kiristoos mana kiristaanaa akka ijaare dhiiga isaa qulqulluudhaan akka hundeesse mana qulqullummaa mana kiristaanaa dhiiga isaa qulqulluudhaan hundeesse kan ammoo utubaa kan jedhaman icciitiiwwan mana kiristaanaa torbaniin jabeessee bara baraaf jiraattu akka taatu kan ishee taasise ta'uu dubbateera jecha. Egaa raajiin kun akka raawwatu raajiin dubbatame kun hojiirra waan ooluuf raajichis kan dubbatame icciitii mana kiristaanaa torbaniif waan ta'e manni kiristaanaa icciitiiwwan mana kiristaanaa torban keessee akka itti fayyadamnuuf taasistee jecha. Kan biraa dhiigaan tokkoon icciitiiwwan torban kanaaf kenname kan hunda isaaniitiif ni raawwata waan ta'eef akka waliigalaatti dhiigaan icciitiidhaaf kenname, dhiigaan icciitii mana kiristaanaaf kenname tokkoon icciitii kanaaf
jechuun icciitii cuuphaaf, icciitii meerooniif, icciitii gaabbiif, icciitii qandiiliif, icciitii qurbaanaaf, icciitii lubummaa fi icciitii takliliif ni raawwata waan ta'eef ni fayyada waan ta'eef torba ta'anii jecha. Kan biraa abbootiin keenya duuka bu'uun boodas duuka bu'oota ta'anii kan ta'an abboota duuka bu'uun beektuun wareegamtuun yeroo adda addaatti ka'an icciitiiwwan mana kiristaanaa kun torba ta'uu isaanii waan ibsaniif, waan barsiisaniif, waan barreessanii fi manni kiristaanaa kana bu'uura godhattee icciitiiwwan mana kiristaanaa torba jettee lafa nuu keesse malee akka feetedhaan callisameetuma lakkoofsi torba kan filatame miti jechaadha. Egaa icciitiiwwan mana kiristaanaa kun torba erga ta'anii icciitiiwwan torban kana immoo kan raawwannu akkamittidha? Egaa icciitiiwwan yeroo raawwataman akka feetedhaan miti. Icciitiiwwan kun yeroo raawwataman akka sirna mana kiristaanaatti, akka sirni mana kiristaanaa ajajutti raawwatamuu qabu. Tajaajilli mana kiristaanaa tajaajila gamtaati. Tajaajila gaggeessummaa lubootaan, tajaajila haala qindeessummaa daaqonootaanii fi hirmaannaa amantootaatiin raawwatamudha. Kanaaf lubni waan taasisuu qabu, daaqoniin waan taasisuu qabu, amantoonni waan taasisuu qaban tokkoon isaanii gahee mataa isaanii qabu waan ta'eef gahee mataa isaanii kan immoo manni kiristaanaa keessa jirti waan ta'eef duraa duubaan hundiyyuu gahee mataa isaa ba'aa shoora mataa isaa taphachaati sirni waaqeffannaa mana kiristaanaa gaggeeffama jechaadha. Sirni kun hin eegamne, shoorri kun hin ba'amne taanaan kadhannaan waaqeffannaan keenya ni jeeqama, rakkootu uumama waan ta'eef sirni mana kiristaanaa, icciitiin mana kiristaanaa kan raawwatamu haala sirni mana kiristaanaa ajajuun qofadha jechuudha. Icciitiiwwan kanneen kan raawwatan abboota aangoo lubummaa qabanidha. Abboota aangoo lubummaa qabaniin ala namni kamiyyuu icciitiiwwan kana raawwachuu hin danda'u. Kan biraa namoonni icciitiin kun raawwatamuuf keessattuu namoota jajjaboo yoo ta'an hiikaa bu'aa fi maalummaa icciitii kanaa icciitii isaaniif raawwatamu kanaaf baruu qabu. Darbees waa'ee icciitii kanaa dhibbaan dhibbatti laphee isaanii guutuudhaan amanuu qabu jechaadha. Egaa icciitiin mana kiristaanaa kan raawwatamu haala sirni mana kiristaanaa jechuun abboota aangoo lubummaa qabanii fi namoota waa'ee icciitii sanaaf amantaa guutuu qabanii kan raawwatamu ta'uu gabaabumatti asirraa ni hubanna jechaadha. Egaa icciitiiwwan kunniin torbanii bifa adda addaatiin qoodamuu danda'u, bifa adda addaatiin ramadamuu danda'u. Fakkeenyaaf icciitiiwwan kanneen keessaa kan irra hin deebine ni jiru. Yeroo tokko al tokko qofa kan raawwataman, al tokko raawwatamna, al tokko gaggeeffamnaan irra kan hin deebi'amne icciitiiwwan ni jiru. Icciitiiwwan kunis fakkeenyaaf icciitii cuuphaa, icciitii meeroonii, icciitii lubummaa, icciitii taklilii. Namni yeroo tokko ilmummaa Waaqayyoo argata. Ilmummaa Waaqayyoo kan argatu immoo gama icciitii cuuphaatiin. Namni lammata ilmummaa Waaqayyoo hin argatu waan ta'eef ilmummaa Waaqayyoo argachuun si'a tokkodha waan ta'eef dhalachuun si'a tokkodha waan ta'eef icciitiin cuuphaa yeroo tokko qofa raawwatama. Icciitiin meerooniis akkasuma. Icciitiin meeroonii icciitii kennaa hafuura qulqulluu namaaf laatudha. Namni kennaa hafuura qulqulluu kan argatu guyyaa cuuphame sanatti. Guyyaa cuuphame sanatti kennaa hafuura qulqulluu in argata. Yeroo tokko ni kennamaaf. Kanaaf irra hin deebi'amu jechaadha. Icciitii lubummaa. Icciitiin lubummaas icciitii yeroo tokko qofa raawwatamu. Daaqoniin dukunnaa kan muudamu yeroo tokko qofadha. Lubnis lubummaa kan muudamu yeroo tokko qofadha. Phaaphaasiinis phaaphaasummaa kan muudamu yeroo tokko qofadha. Paatriyaarkiinis akkasuma jechuudha. Kanaaf icciitiin lubummaas icciitiiwwan irra hin deebi'amne keessaa isa tokkodha jechaadha. Kan biraa icciitii takliliiti.
Icciitiin takliilii, icciitiin sirna gaa'elaa takliiliidhaan raawwatamu kun yeroo tokkoo fi tokko qofa kan raawwatamu. Kanaaf iccitiiwwan kunniin amma caqasne kun iccitiiwwan irra hin deebi'amnedha. Kanneen gara biroo immoo iccitiiwwan yeroon irra deddeebi'aman jedhamanii kan raawwataman ni jiru. Kan waamaman ni jiru. Fakkeenyaaf icciitiin qurbaanaa irra deddeebiidhaan yeroo hunda kan raawwatamudha. Adaduma gaabbii gallee cubbuu keenya irraa deebi'e foonii fi dhiiga Waaqayyoo qulqullaa'uudha. Foonii fi dhiiga Waaqayyoo fudhachaas Waaqayyo wajjin jiraanna. Maaliif Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 52 irratti namni foon koo fudhatu, namni dhiiga koo dhugu na wajjin jiraata, anis isa wajjin jiraadha jedhee akkuma dubbate. Foonii fi dhiiga Waaqayyoo fudhachuun mallattoo Waaqayyo wajjin jiraachuu waan ta'eef namni immoo Waaqayyo irraa adda bahee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef, kiristaanni Waaqayyo irraa adda bahee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef yeroo hunda Waaqayyo wajjin jiraachuudhaaf icciitii qurbaanaarraa ni hirmaata jechuudha. Kan biraa icciitii gaabbiidha. Namni nama ta'ee kan hin dogoggorre waan ta'e hin jiru waan ta'eef tariitii namni hojjaadhaan gochaan yoo dogoggoruu baatellee yaadan dubbiidhaan ni dogoggora waan ta'eef dogoggora isaa malee gaabbii galuu qaba waan ta'eef icciitiin gaabbii iccitiiwwan irra deebi'an keessaa tokko. Kan biraa icciitiin qandiilii iccitiiwwan irra deebi'amanidha. Namni akka barbaachisummaa isaatti yoo dhukkubsate dhukkuba isaarraa fayyuudhaaf icciitiin qandiilii ni raawwatamaaf jechuudha. Kan biraa iccitiiwwan kunniin amantoota hundaaf kan raawwatamanii fi namoota murtaa'aniif kan raawwataman jedhamanis ni qoodamu. Fakkeenyaaf icciitiin cuuphaa nama hundaaf, ilma Waaqayyoo nama argachuu barbaade hundaaf, nama gara kiristaanummaatti dhufu hundaaf kan raawwatamudha. Yeroonis akkasuma, qurbaanis akkasuma, gaabbiinis akkasuma jechuudha. Iccitiiwwan immoo nama murtaa'aniif qofa raawwataman ni jiru. Fakkeenyaaf icciitiin lubummaa nama hundaa qofa miti kan raawwatamu. Nama aangoo lubummaa argachuudhaaf gahe waan isarraa barbaachisu guute qofaaf kan raawwatamu. Icciitiin takliiliis akkasuma nama dubrummaa isaa eeggatee hanga guyyaa gaa'ela isaatti, hanga guyyaa manni kiristaanaa tokko isaan taasisutti qulqullummaa isaa eeggatee, dubrummaa isaa eeggatee jiraate qofatu icciitii kanarraa hirmaata malee namni gara biraa icciitii kanarraa hirmaachuu hin danda'u. Icciitiin qandiiliis akkasuma nama dhukkubsatetu, nama dhukkuba isaarraa fayyuun barbaachisutu icciitiin kun raawwatamaafi malee nama hundaaf kan raawwatamu miti jechaadha. Kan biraa iccitiiwwan kunneen icciitii yeroo tokkotti raawwataman kan ta'an ni jiru. Fakkeenyaaf icciitiin cuuphaa, icciitiin meeroonii fi icciitiin qurbaanaa yeroo tokkotti kan raawwatamanidha. Namni gaafa ilma Waaqayyoo argatu jalqaba bishaan keessatti ni cuuphama, meerooniin ni chaappeffama, foonii fi dhiiga Waaqayyoo fudhachuudhaan Waaqayyo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin wajjin tokko ta'a jechuudha. Akkasuma icciitii meeroonii fi icciitii takliilii fudhachuu dandeenya. Namni gaafa takliilii raawwatamuu fi dirqama meerooniidhaan tokko ta'u. Meerooniidhaan erga tokko ta'an immoo tokkummaan isaanii sun foonii fi dhiiga Waaqayyootiin gonka ta'ee raggaafamee tokko ta'a jechuudha. Tokko ta'u jechuudha. Icciitii lubummaa fi meerooniis fudhachuu dandeenya. Namoonni lubummaa muudaman icciitii meerooniin kabajamaniitti tajaajila Waaqayyoof kennaa tajaajila argatu waan ta'eef icciitiiwwan kunniin yeroo tokkotti kan raawwataman jedhamuudhaan ni qoodamu jechaadha. Ni qoodamu. Egaa akka waliigalaatti iccitiiwwan torban kanneen kana keessaa iccitiiwwan kana hunda kan nama raawwachiisuu danda'u icciitii lubummaati. Icciitiin lubummaa iccitiiwwan hamma tarreessine kana jechuun icciitii cuuphaa, icciitii meeroonii, icciitii gaabbii, icciitii qandiilii, icciitii qurbaanaa, icciitii takliilii fi icciitii lubummaa mataa isaa deebisee kan nama raawwachiisuu danda'udha jechaadha. Ilmummaa Waaqayyoo kan namaaf kennu, kan nama cuuphu lubootadha. Meeroonii kan diban lubootadha. Gaabbii kan namarraa fudhan lubootadha. Qandiilii kan namaaf raawwatan luboota. Foonii fi dhiiga Waaqayyoo kan namaaf kennu lubootadha. Takliidhaan
misirroo fi misirrittii tokko kan taasisanis luboota. Gama isaaniitiin isaan irra bulee kennaa kana kan kenne Waaqayyoodha. Waaqayyo garuu gama lubootaa kanaan tajaajila kana raawwata waan ta'eef, kennaa kana namaaf kenna waan ta'eef, ciitiin lubummaa, ciitiiwwan torban kana hunda akka raawwatan kan nama dandeessisu, raawwachuu kan danda'uu fi ciitii adda ta'e akka ta'e asirraa hubachuu ni dandeenya jechaadha. Egaa har'aa fi asuma irratti nu haa ga'u. Torbee dhufu waa'ee icciitii cuuphaa waliin ilaalla. Waaqayyo Gooftaan gidduu keenyatti argamee kan nu gorse, kan nu barsiise, sagalee isaas kan nutti hime, maqaan isaa kan galatamee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Nunis sagalee barannee 30, 60, 100 goosne lafarratti kan maqaa isaa galateeffatu, samii irratti immoo nama mootummaa isaa dhaaluu akka taasisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Walitti qabamanii turanii bittinnaa'anii cimanii turanii dadhabanii jechuurraa Waaqayyo jedhamuurraa Waaqayyo nu haa baraaru. Amantiin abboota keenyaa Ortodoksii Tawaahidoon bara baraan, eebbi abboota keenyaa araarsummaan qulqulleettii Dubroo Maariyaam nu wajjin haa ta'u, nu wajjin haa jiraatu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amiin.